isaaniif diinii ta'uu isinii ergama gaaffii keessan ergadha. Egaa kallattiidhaan gara sagantaa kenna. Gara sagantaa kenna. Egaa sagantaan sun bakka addaa citerraa jalqabaa duubatti deebinuutu sagantaa baay'ee qabna waan ta'eef iddoo dhaabbateerraa itti fufa. kallattiidhaan gara jaalaatti sin deebisee jira. Jaala egaa bohaarsuu keeti barsiisuu keeti iddootti dhaabatteerraa jalqabeeti itti dhufuuti. Muboon beeksitaani waraasa bu'ee waraani jannu qabu. Kaachan guyyaa rakkoo handaangalitti san urjiilee lol keessa ta guyyaa akkana san ilmaan roorroof dhachan. Gantu akka keessanii tan agitti agarsiisu fafaan irraan sirban. Si wayyatiifne lakki jala deebi. Yoo hardhallee sodaattee jala deebi'uu baate. Borammoo nanaalatiin itti gaafatam seenaa dura garuu fagaanne. Bosoniin dhufu malee bosonatti hin dhalan. Guyyaa tokko nama gaafanna lubbuu doones dabar. Oromoo ijoollee kan ta'e mee eenyu dhugaa jira mee eenyu dhugaa hin jirre sittuu dhalee guddise. Qorii takka keessa soortee waa takka tiyyise. Eenyu naasunaa qaba eenyu naasunaa hin qabne. Eenyu naasaalee fokkaa eenyu sabaaf koo qabee. Oromoo sinna dhale hin beekame dubbadhu. Oromiyaa xiyya si garaana buufate menuu lamaan keessa eenyu tafe cubban. Oromoo xiyya biyyi nama lafa qabu qaba ilmee nam fulaa qabudhaan waan cufa eegga buune lammiin teen Oromoo waan tokko hin garin jirtu mana nagaan baatee nagaan galuutti hin jirtu daldal warrumaa daandii cuftu barumsi sabab hin dhabu yookaan korona jedhe yookaan man barumsa dirre waraana godhu mishikii keessa godhu. Misoom namni nu kaasu qampar qotiyoon baate Oromoo baatee dhatte Oromoo baatee yaawan jogarbummaa godhu Oromoo akkan jirtu agisiin bilisoomtutti agisiitiin dhumte baddee yookaan of jibbaatee harki nu kennatutti tarkaanfiin lolan oolu woboon namaan kilistu tarkaanfiin lolan oolu woboon namaan kilistu isan kam keessanii mee waan mootummaa kana tokkoon jala bulla tokkoon jiru akkana tokkaanee qabsoomne rakkootan keessa baana maal waliin jechuu jirtu in falfalan jenne Oromoo tokko hin taatu garbummaan hin buqqaatu gara keeyyaayyuu garte afaan qawwee kan malee filannoon nurraan kaatu naqxanyaa targa jibba faajjiin ta'een gadi hin baatu guyyaan faajjiin gabbaatu dhiyoo ammoo fagaatu waan cufaaf ormiin bada Oromoo tiyya jabaatu horiilleen wabdatu haraan ilmaan teessayyaatu akka gaaleetti rarraatu abbo ijoollee Oromoo alloo daaraa dhaltiin taatu. Ayyoon gootowwan hedduu garbummaan bulteen kaatu. Oromoo tiyya tokkisaniif dhalata tokkeeki dhalatee lubbu callaan jiraata tokkisirra baqatee biyya laatti of gabaasa tokk laftanaaf jedhee du'e allaattiin nyaata tokkisirra nyaatee dhugee waan hamtuu deetii yaada tokk liqimtoosii bikka duuli nu barbaada waan cufaaf Oromiyaa ijoolleen waa bitay gootichi waraan isiitti dhowwatee hardhaan gahe. Nami fiiti wa jedhani Oromoo waan hin quufin namuti gaafatanii nu wanni san koomman kaayottu waliin teenna qabsoo nun lakkiftan maa fototan kanaatu mudannoon qabsoo tana rakkoo nagan geessisanirraan dorgee mala sanun beektanii gaaf qabsoo tanatti gootowwan suuqii nyaatte kuma warra baasuun dhaabdii waraan ijaarta gaaf haalii jajjabaannaan galtuun beelin dandeen raasaa nu dhiibbee galte homaafun jirbiifatu hoboon waliin gadabta imaana ofin kheen والمالو ما قبل فراري بجروا والله أني فجفت تلمني تلمني خايو تنتجم وريقمني وانجرات نمك لبو جالان إدوف بيران خان نعمني كشين بدخاني مونو جيجيرة كم سوتن الرد داره وفتين وخيجان سورين فلام تونو ترسان نعمني مونو غاغاو نمخينا نوكيا فرتمني فيتا دمني جولي بدو دانجي دمني مقابا نوامو مرقاب جنة غاف وني سهيلن كنغرات يدنو ياد وبون قاو الرسول تقمانا مدوبا Gaaf maatii qabsaa'ota. Ni kee. Jilbeeffan. Yartuuf gurralleenu. Faayii bututuu Itoophiyaan afaan qawweetiin jaarta afaan qawweetiin dinnaa Oromoo Oromoo ni jaarra. Ni jaar. Gaachanni uummata Oromoo Oromoo jiraatu. Jiraatu. Aweeru. Adagaagu. Adagaagu. Gaaf maatii qabsaa'ota dhiibbaa naqxanyaatiin muraan walii godaansu woboodhaantu dhabdee hayyoon boottee maraatu. Gaafni ti dhattitti intalti dubra daannaan homa itti mutitti dhiitti wagaran jirru muddamtee icciti baafte. Otoo Oromoon tanaatu Oromiyaa tan keessatti mudannoo qabsoo tana kan tan jedhee haas wanni waan keessan baan. Haa ta'uuti garuu otoo tokkachi dhiibuu tokkimmoo garan dhiibu otoo tokko arganu jibbuu tokko dhadhan hoo baasu. Bilisummaan dhiyaatte isiinu gabaabatte bilisummaan dhiyaatte injifannooleen boonsaan Oromiyaa galmoofte
jabaadhani fatina warri qabsoo Oromoo kaayoo irra ciccitan aalufaata keebbaatan ardasiin dhaqqabdan waraana bilisummaa lafeen irra cabtan beel keessan madooftani dhiigitti nannattan maatii wareeggamtoota obsaaf sabrii qabdan maatii qabsaa'ota sabboontonni Oromoo kan dhaanamaa turtan ajjeefamaa turtan kana jettanii takka kilittanii rifanne nuu gumaachaa turtan waan xiqqoo guddoo qabdan rabbiin guddaan takkeessaa nuun luusisu nagaan biyyan nu galchee walitti nu deebisu guyya bilisummaa guyya injifannoo gammachuu guddoo keessa wal nu agarsiisu taajjabaaf qopheessan hirka walalichaa andaakkisa roorroo lottu waraa roorrooti jajjabee zoonii kibba cifra soddon boorooti injifannoon ta'ummaa Oromooti. Apa